Maal jechuu keeti? Telefoona kan. Tilifoona naa kan jinka. Tilifoona kanaa raajuu jala jentee raajuu raafiddee gabuuftee zannaa itti hidhuma sanuu filolonni caljii ta'e. Assalaamu alaikum daawwattootaa fi hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Anaaf raajuun jechuudha reefuun tana makiinaa keessatti xiqqishoo waliin haasoo ture beekee achirratti hilwaarra dawwalee koottuu meeshaa takkaan sikkannaa jeeniiti yaame jechuudha. Hanqasumatti anis dhaga'ee fiigaa mana dhufee hilwaan dhufu jirti na fakkaattee jechuudha. Sanii qulfii jalaa fuudhee mana isii eegu jira isin mana dhufu deemte waan ta'eef isin dhufu jirti waan isii fi faayoon amma dura akkasitti manatti narra dalaganii na hidhaniif jecha ammaan tana har'a asitti eegeetiin hanqa isin dhuftu waan isin na gootisan irraa fudhadhaa jechuudha. Hanqa isin dhuftu asumatti eegaa turtii gaariin isin jaa walumaa laala. Maal baaba na dheessee kootee jiru. Eessaa dhufte? Hai. Eessaa dhufte hin jiran? Maal? Maaliin maal? Akkamichuu keeti? Akkam jechuu keetiin maali silaa? Hai kadheen gaddi nagaan baan siin taane. Kadheen gaddi nagaan baan siin taane. Eewwaa akka silaa na jeftanii fedha beete. Hayyee amma akkam si feesaa? Akkam si feesaa? Maal raajuun eessa qote? Raajuun karaa bira dhufte raajuma gaafata. Na gubbaa dhaabbattee. Eewwaa as gubbaa dhaabbadde. Beekaani shofee. Akkam jechuun maal jechuun zanaa itti dhuftee ol seeta. Maali? Dawwalatu feetaa silaa? Maal raajuun eessa? Karaa bira dhufte raajuun. Akkam ta'u jirta sana? Jechuun maaliif dhufte maati? As mana keeti? Ati mana kiyyaa miti mana keetiiti. Waan si faayoon nara dalgisni yaadataan. Kotta haasan wal waatteen kunne. Kuttee. Waattee kuttee wal fakkaataa. Kuttee. Hayyee. Mana faayotu sitti dhufne. Akkam si godhan amma? Akkam si godhan? Hin ka. Laal mana faayotu dhufne jennaan ni dhufa gizeetti dhufte waan si Taa'ee sitti deebite mallee. Sitti deebiti. Yaa taa'ee sitti deebite. Maali faayotu fiddaa? Ni feeta? Ni feeta? Jechuun isin as hin dhuftu. Maaliif hin dhuftu? Hin dhuftu gaa'e. Akka dhufee turre yoo si hime yoo si gale si himne isa? Dhuftanii turtan. Maaliif si himne? Jechuun natti Fuudhuuf yaanaa bara meeshaa si dabbaa sana fakkaata raajuun. Fuudhuuf jechuun. Wayii siin galleensa. Wanni hundi dhumattee bara. Maaltu naan galiin? Wayii haasiticha yaabu. Maal jechuu keessa qoy? Afaan Oromooti. Afaan Oromootiin maali? Inni maal loluu feetaasa? Akka bijoo kan. Loluliin kaa duba. Haa hin jettu kaa. Eewwa leeshi lotta. Hayi dhalaa hun geessu bara. Miti karaa deeman. Awachi deeme ati isa qoy ati dhiira moo dhalaadha? Akkamitti fakkaata chakniin Ay guyyaa ta'u miilana kaaftee harkana kaaftee agartee faayoo biratti. Amma maal si fakkaatti ammallee bara sanuma. Maali? Bara sana ilma sanii bara. Sabuu qoy ati immoo si gaafadha. Hayyee taa'e. Bitee kana faaf jettu. Jechuun dhiiraaf waan fedhe ta'e dhala innis kabaju jira barne. Firaan argita. Hai tochee bara jiin firaas dhorka firaan dhorka Amma taa'e duraan magala. takka siin hime. Hayyee. Tasgabbaa jireenya namaa keessaa beekaa maaf jeete mataa kan kee. Jechuun Jeeqama jirtu na fakkaata. Ati koo dirqii mana namaa galta. Tolaan dirqittuu dhumatti kaasi duubattu. Dhumattee. Wayii fiigee takka hin finne ture. Hogganni keessa abaaboo nu kan argine. Abaaboo jaalala hawaasin kan inni dabarsan. Maaliif jibbaadha? Jibbaadha kan duraa diinii. Abaaboo diimtuun maal jechuudha? Abaaboo kan amma jibbaadha durii jaalalaame amma jibbaadha. Amma inni eessa qote amma inni sararaan ajaa'iba malee Inni sirraa ajaa'an qabu. karaa fadhaa kutu. Akkam jechuu keessa? Amma eessa qote inni? Karaa fadhaa kutu inni. Maal jechuu keessa? Maal jechuu keeteeti? Manuma kana yoo siinii isin irra hin jiru. Eessa mana eenyu amma eessa deemtaati qoy? Eessa deemtaa jiru? Na qabdee bara. Eeguu asiin qabe. Akkam jechuu keessa? Ol deebitaa qaba. Maaliif Ayyee ol walii deebita? gallaa qottoo Gorsoo boru maal si gorsa? Maal olii galla? Hokkaa siifin hima. Akka siifin hima bar jechuun. Amma na gadhiisi amma ani deema kalaas raajuu jiru yoo ta'e meeshaa takka lasii fuudhuuf na fakkaatti. Meeshaa tana fuudhu. Kalaas meeshaalee na kan kute naas kan na qotaa. Amma na dhagaytu waan feete. Hayyee. Maal irraa feetan? Waan takka laal gartee gorsa obbolummaan si gorsa ati obboleettii tiyya gama kaanilis jaalalleetti jechuun ni danda'a. Maal namaan dhabe jaalallee? Raajuun qabaan nagarre? Raajuun qabaa awoo daqiiqa raajuun qabaa dabaladhoo gidee raajuun. Akkam jaalallee dhiiroo afur fuutuun dhagee Yoo raajuun si jalaa kutes amma yoo raajuun kutes aanaa jira jechuudha. Akkamiin yaadda isaa? Darri beekaadhu. Akkamiin yaadda isaa? Akkamiin yaadda maal isaa? Kottaa kaatee wal bareenna. Akkanan si As godha jechuun- maaliif hin ta'a? Ni keessa kaatee sun keessa. Shantaan harka qabu jirtaa bara. Si harkatti hin Shantaa kiyya gannaa Kottaa immoo si. Yaa shantaa gannaa dhiisi. Gannaa dhiisi maal isaa? As kan. Jaalala fuutaa. Yoo taa'uu baate gartee mi'arra akka isin faayinoo gosa san daran ni godhama. Anya nama. Eewaasi. Bara jaalallee fuutee jirta. Fuudheetiin jira. Bara maachoo kan hin Gattaa ta'e. eekaa. Maachoo kan. Dirqiin gatteessa. Woo si faaya waan gosa ni raanfattee. Ni Amma raanfattee. ta'uu feete moo? Ta'uu feete moo akkam? Ta'uu feetee maali? Eewwa akkas oo jechuun isa sodaa duuba jechuun faayaan ni kabaja malee ati faayaan. Sodaa malee dhamta. Sodaa maleedha. Kabajaadha osoo. Kabajaan Namni sirrii. biyya hidhames sodaa qofaa miti kabajaadha. Wayii. Sodaan akkamii nama guddaa kana hiitii? Sodaan nama guddaa kana hiitii waan akka raajutti hin beekan. Jawwaala. Shaantaa naaf ta'u? Shaantaa maali? Jawwaa hin kennu jawwaalaaf. Maachoo kan. Akkanumatti hin kennu. Telefoona hinaa kan sanuu zanaa itti. Telefoona kana fuute jechuun lubbuuti fuute. Maal jechuu keeti? Akkanumatti. Kan lubbuun sirrii ta'e jaalala yaa Haa jiraatu. An jaalala bakka carraa deeman kana keessa wanta kan qabu. Sa'a jechuun ni beekta. Ati jechuun nama si jaaladhaa munaam jettee jiina harka leesh na geessitaa'u. Ati kan fooxaa fuula dhalaa martaa'u. Yaa jechuun. Shiftaa bittee fiddee ala keessa. Shiftaa fiddee bittee fiddee. Akkamitti fuula dhalaa huccuu maruu dandeesse? Jaalala kan inni deemu. Telefoona naa kan maali koo jechuun maal jechuu keeti? Telefoona naa kan. Telefoona naa kan jinka. Telefoona kanaa raajuu jala jentee raajuu raafiddee gabuuftee zannaa itti tumsanu ilolonni caljii ta'e. Maal jechuu keeti? Maal Ati jechuu raajuun keeti? kaadhimaa keeti moo jaartiin maal jechuu keeti? Saahiba kiyya raajuun. Saahiba Eewwa saahiba. saahiba. Amma jala kan shantaa Jawwaaraa fi maarreen dubbatii Shantaa caljii wanti ta'e. kan jirtu. Meekaappii Hundaa malee. maa nama Maa waa deemte fakkaataa shantaa ati. Nama maallaqa keessa waa fakkaataa huccuu faa keessa Shantaa hojjetaa. maallaqa seene. Aywa. Maallaqa keessaan qabu nama haa dandeesse. Jawaaluma qofa naa kan. Jawwaara qoy jawwaara kana gidaaraan aan Yeroo deebisee. jechuun raajuu akkamiin akkas deebisee qoy waan dhiban. Akka fedhin na deebisi maas gajjanaaf raajuu. Okay, guyyaa 3 naa obsi. Jiru mana Eeggatti kana. dhuftee naaf raajuu illee Kan duratti. jiru mana kana guyyaa 3 naa obsi. Mana kana. Guyyaa 3 achi mana kana dhufee agartu. Guyyaa 3. Saniifuu Laat ni dhageessa. jawaala kiyya naa kan. Guyyaa sadeen san yoo ati raajuu biratti akkana bira mul'atte iflaalimee dura. Eessa akkamitti? Siin baana. Ati bar. Ati maali yoo guyyuma sadeen san raajuu bira akkana liphee jeetti. Ati bar. Lubbuu teetan irraa ati If wallaalte. Lubbuu teetan hin jaalattu. Bara siif Ati hin barree ganaa Maaluma sana namni namarraa hin faamne. Manni namarraa hin faamne. Akkami boolla qotanii keessa geesse kaanii hanga nyaata sawwaanii morma akkana si baasu feeta. Akkasitti si gala. Illee loliin ka'a. Sanuu akkasii si gala. Maa jechuu? Maa jechuu? Amma raajuu beeksisa kutan Raajuu karaa fadhaa kutu. Aboo inni gizees kan nurra kaatee profaayila. Maa jechuu? Bagaa irra kaadha raajuun eessa jira? Karaa fadhaa jiraatu raajuu. Ani amma telefoona kiyyaa Hin kan. kennu telefoona. Maachuu keeti. Akkanumatti. Ani telefoona kiyyaa kan. Hin kennu Ani jira. dalagaan qaba sa'a. Dalagaa qabu. Nama dalagaa qabu mi? Uff telefoona kiyyaa kan hin Hin deemu. kennu hin kennu hin kennu telefoona. Akkam godhu deemu. Akkanumatti hin kennu. Akkamitti deemu. Hin kennu. Kun waan guddaa illee telefoona kiyyaa Waan guddaa ati hin daamu telefoona waan guddaa Boon bitaa. warra osoo telefoona Irraa kiyyaa osoo. kanneen. Kun homa akka mana keessa kaanii ta'anii isa. Ish. Baay'ee raajuu. Yaa akhi maaluma isaa. Maali? Yaa akhi hin deemaa raajis. Maal taate? Maal taate nyaara? Kana haa mana keessa kaanii wanta jaa. Ati gizee wanta mana keessa kaatee nama manatti ergite ana manatti na ergite nama tuma gizee wanta. Eenyus? Akkamitti kan jaalaatti ta'e maaluma isaa. Yeroo maali? Nagumatti jirtu eenyu si tokko qoy. Naaf si hollachiisu bakka Oh, ni gattaa'e, gattaa'e, gattaa'e. Gattaa'e kottu ishee. Ani taa'u yaa akhi hin deemaniiti. Hamaam xayyib maali rakkinni? Rakkina maayima rakkoo matti Gizee jiru. hunda nama mana keessa kaatee nama na. Rakkoo matti jiru wanta akka hin tolaa raajuu agartee. Yeroo maal taate? Dhagee maayim ta'e miti waa takka. Kun kaanii nama na ta'u jira mana keessa taa'eeti. Maaliif isa na ergite? Eenyus ture? Awoo kaayina ittisa eenyu Oh, ati maal taate? laalaa jechuun maaliin ta'e ni dhufee Ati hoo akkamii mana dhufte? Anuma keenyatti hin seeku jira. Jawaala kiyya laali eessa jira? Nageechu jirti jawwaala isuma as keessee Firoo kijiba dhiise gaa. awoo kijibaan itti raajuu dhageessise. Shaantaa kiyya bakka irraa. Ifiif kaatti baasuu jennaan. Shaantaadha. Qoy maaliif ati darbita jeeti? Xayyib. Shaantaa Shaantaan maaliif si darbita? darbama? Koo gattaa'e. Ani achiin kaadamoonni darbe duraan. Koo gattaa'e. Kottaa egaa kijiba gurguddaa kana adeemti bakka kijiba isirra guddaa. Koo gattaa'e. Koo gattaa'e. Hayi. Maali? Xayyib maali rakkinni? Gizee hunda nama manatti ergite namni tumu. Gizee hunda nama manatti ergite namni tumu. Gattaa'e. Gar tokko adeemtu jiru jechuudha. Ati maaltu eenyus tume? Firoodha kaa. Firoodha. Ay firoodha. Maaliif si tume? Booti maaliif tume? Aboo firoon na tuni akka mee akkam godhesitu ni dhuftee. Nama naa kana jawaaluu kiyya. Telefoona kee oo telefoona. Firoo sukkaara natti hin kaasiniiti. Maaliif akka tumte irratti himi? Laa waa takka ni beektaa? Anaa taa'u jiru dhufte. Anaa taa'u jiru dhufte Ati raajuu. isa dhiisi duraan. Ammoo Maa mana dhiisi. makiinaa keessa hojjetu taa'u jira. Anuu biraa hin gabbee. Mulaa silkiin naasoo jira akkuma gabbee qote. Hayi laalama dhufee amaa uffata jira jee seene dhufte. Bakka saniitu. An mana jirta jeetiin koflaa gammadaa dhufee barra akkana fakkaatu. Mishi isaa jira seen dhufee. Amma maal siin jenne? Himi kaa waan Maaliif jeemee waa umaa ta'e. waan siifaa wal gootan waan siifaa wal gootan waan siifaa wal gootan. Eewwa jechuun Ayyee. laalama anumaa dhufee dhuftee mire siifaa guisa maaliif akkana godhu dandeessanii si jaaladhattee naamtee munaamu jeetiin ittiin. Kun jechuun rakkoo qaba. Duboo. Asraddee Siin jechuun. jaalladha. Eenyuun eenyuun jaallatte firoo? Eenyu jaallatte? Yaa jechuun jaalalaa miti bara. Akkanumatti bakka kootuu munaamu jettee naamte isaa olaanaa ni kijibe. Eenyu si'a? Eenyu si'ame? Eenyu faaya si'ame moo aayaa si'ame? Eengatti achitti akkasumanii deemanii beekamti. Tuna san jechuun. Sababa dheengadda deemte sitti meecha ammas lubbuun si baasa maal maal jaa. An dhugumatti waan siin yoo mucaa kana Kijiba. bakka isa biratti akka ana filadhu. Awoo saraajuu fi jalaa waan isin jettu dhageen. Nadhage firoo lubbuun si baasan kan kan taate. Dheengadda si foodhaa fuulan namaalee akka namni hin taane godhee ka'e saayibban isaa hojii fidatee. Haya sanii furumaan isin. Awoo kijiba. Haayi. Wayi kijibanuma kijibti. Laal jechuun. Karaa ta'e dirqama miira itti rukaasee isa dhahee maal godhee isin hidhuun qaban. Hayi jechuun ati silaa nama dha'u sun Amma beekta. ishiirraa mara duraate. Amma raajuu waan takka waan hin godhin. Isiin tuni jaartii xiyya bara matana booda. Jaartiteeti. Eeywa. Jechuun jaartii beekbar jaartite. An isii bar ni kabaja. Laal. Ha? Eenyu kabaja? Awoo ilwaa haa. Ayyi beeka kabaja maal? Waa, tak. Maal jechuun Ati na kabaja? Maal jechuun jiru? Laa jechuun taa'eetumaan haasoo nagaa haasoo jiru. Siree ol baafachuu beekta. Saboo jaartii namaa sirrii baaftan raajuu. Ati sirba sirba beektaa silaa sirba sirratti nama baabattee asirra dhaabbachuu jirta. Asirra. Argaa nama sin fadhu dhageessiyan. Taa'ee egaa akkana jennu. Ilma maal siin jedhin? Yaa waan siifaa na gootan amma asii sirraa ba'a amma siifaa waan na gootan asii sirraa kafaladha. Waan siifaa na gootan sin jaaladhattee ati nama jaalatte abbaa ilmaanii jaalatta ati maalidha? Awoola. La la la. Dabartee jirti. Ana immoo si harkaan sirra qabu jira boo. Awoola booraa jokkisii miti ni beektaa? Boo kijiba guddaa nu kijibu kaa. Ifi harka laagaa keessi namooti hin jedhe. Awoo een jokkisii namni takka akka jiran jiru raaju. Laal. Waan jettee maka. Kijibu jirtaa dhiis gaa. Waan jettee maka. Awoo kijibu jirti raaju. Maali Maali? siin kabaju jira. Ayoo. Awoo kabajaa sana irraan fuudhin. Kabajaa waa takka raaju gortu hin jiru. Aanoo gaanuma kanarra. Amma nama geeloo. Ati sammaan tana wanta akkas hin gaafadhu waan wal jirtan asitti kanatti himtu gabbaaseen si gaafadha. Amma natti muddee. Tamam. Raajumaa gabbaatee gaafata. Anaa siraa deemu malee. Maali jenna? Awoo naa siraa deema kan manni mana keeti. Maachuu kan nu adeemsi hin jenne. Ayiwa jechuun siraa hin deema ree gabbaatee Nu adeemsi gaafata jennu. maali? Maaliif jenna? Eh? Maaliif jenna? Karaa jechuun siraa hin deema jechuu kiyya barbaade. Ni Amma gaafata. siin jee. Nu adeemsi hin jenne. Nanage qulfii mana qollofiitii qulfichi hin nafiti kayyate. Okay. Okay. Maal jechuu gaa akkana jechuun raaju. Lubbuu. Aboonuu isinirraa deemu gaa kanarra. Hunda yaa'uu godhaa oolta. Yaa'ii. Nanage haala kanatti waa hojii jiraachuu hin jirtu fakkaata. Awoo raaju yaa'ii takka gortu hin jiran. Hotti mati. Maal siin jenne? Wayi kan nurraa dhiisime. Boosa waa takka hin goone nutiiti maali gaa akkana jechuun. Hordoftoota keenya kunuutii gaa akkanatti gartee lolanii maal jedhanii irraa hin darbu taa beekte sanuu raajullee ni lola dhufee lola micoon jaalata beekta durii nuun fadhu na gurguru barana jechuu ture malee. Ammaan tana irraa hin darbu taa juunis ni jaalata waan ta'eef ammaan tana anta jaalalaa keessa hin jiru keessaa beekte jira jechuudha. Hilwaas waa kunoo isa jalaa fuudhee jechuudha. Dhabamsiisee isa agarsiisa bakka inni hin agarreetti agartee dhabamsiisee isin agarsiisaa jechuudha. Ta'a akkanaatti dhaggeeffadha.